Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya, qulqullina dhabuun viidiyoon kiyyaa naaf gala. Ka darsii garuu qulqullina qaba. Kun suuratu naas walakkaa gara jalqabaati. Obboleeyyan kiyya, kanaan dura darsii dabarte keessatti suuraa faatihaa xumurree jirra. Qur'aanni Rabbiidhaa suuraa 114. Faatihaa xumuruun 113 buufne turre. Inshaa Allah walakkaa suuraa naasii har'a qaraanee, sagantaatti aanutti gaaf suuraa naas ka hafe carrasnu lama irraa buufnee 112tti gadi buufanna jechuudha. Bifuma kanaan Qur'aan kan wajji finnu taha. Sagantaa teenya guyyaa har'aa wajjinillee gaggabaabsinee gaggabaabsinee isin ergina. Turtii gaarii isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, egaa har'aan tana ka qaraanu maal taha jechuudha? Suurat Annaas taha. Egaa darsii keenya suurat Annaas gara jalqabaadhaatii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Qubeelee ka kalarii adda addaa goone akka sirriitti isinii galuufi hanga dandeettii ni gabaabsina, insha Allah, akka yeroo isinitti fudhannee fi qaadammaa qu laam suknaa qul, qul, alif fathaa isa diimaa kana, alif fathaa a, ayn dammaa cuu, isa amma kalariin isaadha xiyya fakkaatu kana jechuudha. Ayn dammaa cuu, ishi suknaa irratti hin goone. Waaw kana, waaw suknaa cuu, kami? Waaw suknaa cuuti, waaw suknaa cuu kana, kan kalarii addaatiin milakkatatti godhe kana, waaw suknaa cuu, qul a'uu. Kun immoo maali? Zaal dammaa zu, qul a'uudhu, qul a'uudhu. Okay, qul a'uudhu kuni hanga asitti maal jedha jechuudha? Qul a'uudhu, qul a'uudhu jedha jechuudha. Okay. Baa kasraa bi, raa fathaa raa, fathaan gubbaan ishee jirtu tana, baa shadda kasraa bi, shaddaa jechuun ishee xiqqoo asirraa tana, kasraa jechuun silaa ishee jala butamtu tana ni beekta. Bi rabbi, bi rabbi taha jechuudha. Bi rabbi taha, bi rabbi jechuun walii galli isaadha tana jechuudha. Bi rabbi, qul a'uudhu bi rabbi, qul a'uudhu bi rabbi. Okay. Aliin jalqaba dhuftu tuni al naas jennee waan hin qaraaneef, warri tun warri kalaayii takka tun tun lamaan mee haa dhiisnu. Nuun shadda fathaannaa jennee kaasna. Annaa, aliif, aliif suknaadha yookiin aliif ka harakaa hin qabne tuni ni bulchisiifti. Annaa, siin kasraasi, qul a'uudhu birabbi naasi. Gogu quraanu kam jenne jechuudha? Al nuun shadda fathaannaa, alif, annaa, siin kasraasi, annaasi. Okay, walumaa galatti kuni qul a'uudhu, qul a'uudhu birabbi naas jedhaa jechuudha. Insha Allah ta'ala dubbisuu baraatii haa deemnu. Wajazaakum Allahu khayraa. Okay. Miim fathaa amma, laam kasraa li, laam isa gurraacha kana, ka kasraa ki, kasraa jechaan waan jala sararamtu xiqqaa tana, fathaa jechaan isa gubbaa sararamu kana. Kun amma maal jedha walitti? Maaliki annaas. Ammas aliif isaan gurraacha kun lamaan taamtun alifitu laami, al nuu shadda fathaannaa. Ammas ida'uu alif maal taha? Annaa, alif isa gurraachatti aanu kana, siin kasraasi, malikinnaasi. Yaanni kiyya isinii galeera jeetii yaada. Malikinnaasi. Egaa qaayidaa fudhachaa barachaa deemaa. Nutti jabaate osoo hin jenne, insha Allahu ta'ala, wanni inni isinitti jabaatuuf tokko illeen hin jiru waan ta'eef, gabaabumatti malikinnaas jechuun isa kanaa jechuudha. Maliki naas, malikinnaas. Okay, malikinnaas, malikinnaas. Malikinnaas, malikinnaas jechuu barannee jirra, insha Allahu ta'ala. Alif kasraa'i inni magariisa waraqaa kun immoo laam fathaa la, alif ishii diimtuudha, laam immoo ishii itti aantu tana xiqqoo xiyyiirraa garagalee irratti hin deebisaa. Xiqqoo laam fathaa laa jechaan ishii tana ishii amma tuqamuu kaate tana jechuudha magariisa tana. Haa kasraahi gurraacha kana. Ilaahi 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 kumaan siniin jee insha Allah kumaan siniin jee isaan kun lamaan isaan kun lamaan al al bakka hundattuu isaan al jedhu jechuudha. Ilaahi okay an nu shadda fatahaannaa nuuni diimaa kanaaf shadda qaba fatahaa qaba aliifi kun ni bulchisiisa nu shadda fatahaannaa alif annaa siin kasraasi annaasi walitti maal ta'u jechuudha obboleeyyan kiyya walitti maal ta'u kun akkanatti walitti maal ta'u jechuudha hanga asitti maal ta'u إله الناس إله الناس ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خيرا بوليان كيا درسي كيسنا كان ديسني اتفافا تنا سنيفان دبل آية سدفا تنا سنيفان دبل أوكي ميم كسرة مي نون سكنها من شين فتحة شا را شدة كسرة ري من شري من شري من من شري كانت من شري جل والناس كيسا من شري من شري ايش ألف فتحة ألف فتحة قبل ليس ألي دمزون ولت رموان تي والنسان من شر لام سكنارل جدا لام سكنارل راشد كسر ريتي مترين كنا واسيسون كانت تانسي كان لام سكنارل واو فتحة و من شر الوا سي سكنها وس من شر الوس و فتحة و من شر الوسوا دو ألف من شر الوسوا سين كسرة سي من شر الوسوا سي أوكي من شر الوسواس جتون إذا كان جتون قبامتي الوسواس من شر الوسواس من شر سوليد الوسواس أوكي كوني أليفي لام سكنا سل لام شي قبطن ويعطي يولين سنيفنا لام سكنا سل دابتوتن إني جلا أسمعت قسمتك كسان كلاري متكان خا فتحة خا قراتين تكو ولكاتو نمو نشد فتحة نا كوني أليفي الخناء مشد فتحانا ألف الخناء سين كسرة سي من شر الوسواس الخناس أوكي مال تهجد شولا خلاص كوني من شر الوسواس الخناس جاجة هنا كانت من شر الوسواس الخناس قبلينك إن شاء الله سكنت نقول يا الرأي فجيتني يا دا قرآن في التالي تجمد الربي سنها تاسو أكبدي مرة كتفت نبدين كمان إن شاء الله سكنت أتي أنا كويستي سورة ناس وجي في النيف لقيك وجي دبرتها وريستني إرجون دقتنا سبسكرايب دقتنا قبلينك سنتفيرون دقتنا لا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa obboleeyyan kiyyaa kan daawwachaa turtan jalqaba suuraa annaas yommuu ta'u ni barreessitu sagaleen jala jettanii nuuf ergitu quraana fixanii ka gammaddan rabbii isin haa taasisu sagantaa keenyaa wajjin turtii gaarii isiniin jenna jazaakumullahu khayra sheer sabiskiraabiin tagatinaadha wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. مدرسة سبا مدرسة سبا مدرسة سبا مدرسة سبا.